akkaataan isaan ittiin chaanala banatan sirriidha miti. Viidiyoo 10 osoo uploadiin godhin guddinni chaanala isaanii dubatti deebi'a. Viidiyoo fe'uu eegalanii ni burjaaja'u, ni hifatu, dhumarratti hojii ni dhaabu. Inni kun hojii yuutuubii itti ulfaatee osoo hin ta'in akkaataan filannaa chaanala isaanii sirrii waan hin taaneef. Fuula kee mul'istee chaanala dhuunfaa yookaan personal channel create gochuu si wayyamoo fuula kee osoo mul'isin chaanala yeroo gabaabaa keessatti siif guddatu brand channel create gochuu wayya. Chaanalli tokko hatattamaan guddata. Inni tokko biraanchii baay'ee uumuudhaaf fayyada. Inni tokko hatattamaan guddachuudhaan kaffaltii mallaqaa bira si geessa. Filannoo isaan kanneenii wallaaluudhaan waggaa dheeraa yeroo fi humna itti fixxa. Kanaaf rakkina kana hambisuudhaaf viidiyoo har'aa keessatti chaanaloota kana garaagarummaa isaanii adda baasuudhaan filannoo keessan isa sirrii akkamitti akka filattan isinitti argisiisa. Viidiyoo kana osoo addaan hin kutin hanga dhumaatti akka daawwattan isiniin jechaa kallattimaan gara viidiyoo. Chaanala dhuunfaa jechuudha. Chaanalli kun sirratti hundaa'ee ijaarama. Fuula kee, sagalee kee, eenyummaa kee irratti hundaa'ee ijaarama. Namoonni maatii kan kee kan ta'aniif yookaan immoo chaanala kan kee subscribe kan godhaniif sababa kontentii yookaan qabiyyee kan keetii qofaan osoo hin ta'in sababa kan keetiin. Fakkeenyaaf teaching skills ogummaa barsiisummaa, sharing your journey jireenya kan kee adeemsan ummataaf qooduu, giving advice gorsa kennuu, talking to kaameeraa dura dhaabbachuudhaan haasa'uu. Isaan kunniin kun maal jedhamani? Personal channel jedhama. Faayidaan personal channels amanamummaa saffisaan ijaarrata. Maamila yookaan hordoftoota amanamoo ijaarrata. Meeshaalee gurgurtaadhaaf salphaadha. Hirmaannaan yookaan engeejimentiin olaanaadha. Garuu miidhaawwan yookaan rakkooleen personal channeliin qabu fuula kan kee argisiisuun dirqama. Hojii kan kee namatti kennitee hojjechiisuun yookaan outsourcing baay'ee ulfaataadha. Yeroo hunda itti fufiinsa yookaan consistency qabaachuu qaba. Brand channeliin maali? Channelii biizinasii yookaan channelii modeelaati. Brand channeliin waa'ee kan kee osoo hin ta'in waa'ee kontentii kan keetii irratti hundaa'ee dhaabbata. Fakkeenyaaf motivational viidiyoodhaan kaka'umsaa, practice of life viidiyoodhaan dhugaa jireenyaa, viidiyoo teknoolojii, viidiyoodhaan AI artificial intelligence. Namoonni kan si hordofan yookaan chaanala kan kee subscribe kan godhan si caalaa qabiyyee kan kee ilaalaniiti. Garaagarummaan personal channel fi brand channel jidduu jiru personal channel mallattoon sihiidha. Brand channel mallattoon kontentii kan keeti. Personal channel chaanalli kun ariitiidhaan guddachuu danda'a. Brand channel guddachuudhaaf yeroo dheeraa itti fudhata. Dhumarratti hatattamaan guddachuu danda'a. Personal channel amanamummaa qaba. Brand channel sirna yookaan system hojii ijaara. Personal channel oomisha dhuunfaa gurguruu irratti hundaa'a. Brand channel beeksisa yookaan ADS irratti hundaa'a. Of ijaaruu barbaadamoo biizinasii ijaaruu barbaadda? Filannoo kan kee murteeffachuudhaaf personal channel yookaan chaanala dhuunfaa filadhu. Yoo haasa'uu jaallatte, dhiibbaa uumuu yookaan influencerii ta'uu yeroo barbaaddu, beekamtii dhuunfaa yookaan authority nan barbaada yoo jedhu, maamila amanamummaa qabu nan ijaara yoo jedhu personal channeliin filatta. Brand channel yookaan chaanalii dhaabbataa akkamittiin filatta? Filannoon kan kee brand channel yoo ta'e fuula kan kee argisiisuu hin barbaaddu hin ta'a. Hojiin kan kee ofiin akka adeemu yookaan automation barbaaddan ta'a. Galii callaa yookaan passive income barbaaddan ta'a. Akkasumas chaanala hedduu barbaaddan ta'a. Isaan kanneen kana barbaaddu brand channel chaanala dhaabbataa filachuu qabda. Garuu dhugaan jiru isa kana. Namni reefu jalqabu chaanala dhuunfaarraa jalqabuu qaba. Sababni isaas baay'ee salphaadha. Garee yookaan tiimii sin barbaachisu. Mallaqa sin gaafatu. Bilbila kan kee qofaan eeggaluu dandeessaa jechuudha. Chaanala sirrii akkamittiin bananna? How to create the right channel. Tarkaanfii tokkoffaa galma kan kee filadhu. Beekamtii barbaadda yoo ta'e personal channelii filadhu. Daldala qabiyyee yookaan kontentii barbaadda yoo ta'e brand channelii filadhu. Beekamtii chaanala dhuunfaa, daldala brand channel. Niichii akkamittiin filadhu? Tooppikii tokko filachuu qabdu. Teknoolojii filachuu dandeessaa, AI'n filachuu dandeessaa,
biizinasii filachuu ni dandeessaa, mootiveeshinalii filachuu dandeessaa, edukeeshinii filachuu dandeessaa. Walumaa galatti don't mix it. Walitti hin makin. Walitti yeroo makte hin danda'amu. Walitti makuun baay'ee ulfaataadha. Chaanala kan kee akka hin guddanne hin godhu. Channel name, maqaa chaanalii. Maqaa chaanalii kan keetii akkamittiin filadhu? Personal channel, maqaa kan keetiin osoo fayyadamtee baay'ee bareeda. Brand channel, maqaa qabiyyee kan keetiin fayyadamuu qabu. Fakkeenyaaf Motek, Muhammad Tek jechuudha. Personal channel. AI Master, Money Academy. Inni kun brand channelidha. Siistama kanaan moggaasuu dandeenya jechuudha. Maqaa nama dhuunfaa ofirraa hin qabu jechuudha. Hojii yuutuubii eeggaluudhaaf maal beekuu qabnaa? Chaanala keenya beekuu qabnaa jechuudha. Chaanala akkam akka filannu beekuu qabna. Chaanala meeqatu jira? Chaanala 2tu jira. Brand channel fi personal channelidha. Personal channel filachuudhaaf dhiin keenya maal ta'uu qaba? Personal channel filachuudhaaf kaameeraa dura dhaabbannee haasa'uu qabnaa jechuudha. Brand channel nama wajjin hojjechuu yeroo hin barbaanne, nama tokko, nama lama wajjin hojjechuu yeroo hin barbaanne brand channel filachuu qabnaa jechuudha. Fakkeenyaaf TV. TV'n brand channelidha. EBS TV. Entertainmentiin qaba, muuzikiin qaba, zeenaan qaba. Isaan kunniin kun maadha? Channel gargaraati jechuudha. Brand channel hin jennaan. Viidiyoon har'aa baay'ee akka isin fayyadu abdii guddaan qaba. Viidiyoo isa kana fakkaatu badhee akka isinii dhufu chaanala keenya subscribe godha. Akkasumas viidiyoo har'aa like godha. Har'aaf nagaa isin dhamma. Bye bye.